barbaachisu godhamaa jiraachuusaa ittaanaa pirezidaantiin bulchiisa naannoo Tigraay Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el beeksisaniiru. Dr. Dabratsiyoon haala yeroo ilaalchisee sabaa himaa naannoof ibsa kennanii jiran. Akkuma kanaan seera filannoo baasu, boordii filannoo hundeessuu akkasumas hoogganoonni koomishinichaa muudamuu isaanii beeksisaniiru. Hoogganoota koomishinichaa filachuuf uummati bal'inaan irratti hirmaateera ka jedhan Dr. Dabratsiyoon bifa milkaa'in akka geggeeffamu gargaara jedhan jechuudhaan Mulugeetaa Asbahaa Maqaleerraa gabaaseera. Muummichi ministeeraa Itiyoophiyaa Dr. Abiy Ahmed guyyoota lamaaf Eertiraa erga daawwatanii booda kaleessa Finfinneetti deebi'an. Akka gabaasa sabaa himaa biyya keessaatti muummichi ministeerichaaf jilli isaanii pirezidaantii Eertiraa Isaayyaas Afeworqii waliin marii geggeessaniiru. Marii sanbata darbe geggeessaniin pirezidaantii Isaayyaas Afeworqiif muummichi ministeeraa Abiy Ahmed fooyya'ina argameef danqaa waggoottan lamaan darban murtii nagaa seena qabeessaaf michummaa biyyoota lamaanii gidduutti irra ga'ame ilaalchisuudhaan bara 2018 mallatteeffame danqaa mudate xiinxalanii jiru jechuudhaan ministeerri odeeffannoo Eertiraa Yemaana Gabra Masqal Tiwiitarii irratti maxxansaniiru. Muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmediif jilli isaanii Piroojeektiiwwan misooma qonnaa kan naannoo Gaash Baarkaa jiru daawwataniiru. Innaa daawwannaa kanaa jila isaan waliin gamasitti imale pirezidaantii Isaayyaasiif aangawoonni mootummaa gameeyyiin argamaniiru. Yemaaneen Tiwiitarii irratti ergaa maxxansaniin jilli kun miseensonni tajaajila biyyoolessaa marsaa 33ffaa eebbifamuuf qophee isaan gochaa jiran daawwatee jira jedhan. Miseensonni hawaasa Itiyoophiyaa kanneen Los Angeles keessaa kaleessa ajjeechaa artistaa Caaluu Booda'oo kara ka'ee lubbuu namaa bade jedhaniif sagantaa dungoo qabsiisuu geggeessan. Qindeessitoonni akka jedhanitti magaalaalee Oromiyaa keessatti ajjeechaa gosa irratti hundaa'e balaaleffanna jedhanii mootummaan kanneen akka raawwatan murtiitti dhiyeessee kanneen qabeenyaan dura manca'ee firpha akka baasu gaafatan jechuudhaan Daani'el Argaa'u Los Angeles irraa gabaasee jira. Hawwaannisi gammoojjii weerara marsaa lammataaf Keeniyaa kaaba gama dhiyaarraa gama Itiyoophiyaa gama kaabaa bakka hawwaannisni kun horee biyyattii gama dhiyaatti faca'uu malu jedhutti deemaa akka jiru ta'uu jaarmiyaan qonnaa addunyaa ibsa torban darbe baaseen beeksisee jira. Weerara duruu jirutti inni ammaa kun dabalamee weerara Itiyoophiyaa keessaa hammeessuu mala jedhameera. Ammaaf sadarkaa yaaddessaarra ga'uu baatus battala hin to'atamu taanaan weerara hawwaannisaa kun miidhaa dhaqqabsiisuu mala jedhamee jira. Waajjirri mirga namaa kan tokkummaa mootummootaa humnootiin farra shororkeessummaa maalii hiriirtota mormii farra mootummaa irratti humna ammaa ba'aa gargaaramee du'uu siiviilota hedduuf sababaa ta'e akka qoratamu gaafatee jira. Gabaasaa Liisaa Shilaayin Jeneevaarraa ergiteef sora. Mansuuma waraan tokkummaa mootummoota biyyi waraanee oolmaaf bultee dho'u maalii eeguuf jedhee achitti erge. Dameen isaa forsaata jarbii nagaa dhowwuu eegaa jedhanii achitti ergan. Waraanni kun ammoo dhiyootan sun lakkiseetiin maaliitti warri hiriir bahe 14 fixeetiin 154 ammoo madees jedhanii himatan. Akka dhaabbileen mirga namaa jedhanitti waraanni kun hojii sila baay'eef nagaa lafaa eegu lakkisetti warra mootummaa himachuuf hiriir bahe fixuun oolu. Waraanni kun warra waan mootummaanis tolchi himachuuf guyyaa 10 duratti hiriir bahe humna gati dabarseetiin hedduu keessa miidhallee keessa qorachuu jedhanii gallakkisan malee hiriir sun irratti nama 200 ol qaqqaban. Pirezidaantiin Maalii Bobakar Kayita mootummaan isaa jeequmsa kana inum qorataa jedhee waa dagale. In qorataa jechuun isa sun ammoo odeemtu koomishineerii mirga namaa tokkummaa mootummoota Liz Torseef gammachuu guddoo. It's essential that all alleged human rights violations and acts of violence. Wanni nami miidhamee jedheetiin himate. Jeequmsaaf wanni hiriir nama baase. Ammumaan tana jabeessanii qulqulleessanii dhugumaan qorachuu malan. Abbaa balleessa qabulleen balleessa qabdaa jedhanii itti muruu malan. Mansuumaan dhaabii tokkummaa mootummootalleen waan waraanii isa nam tolchee jedhan kana warra hiriir bahe waliin qorachuu jira. Akka jecha odeemtuu tanaatti warri hiriir bahe hagi guddaan nagumaan hiriir bahe. Taatullee hagi tokko qabeenya abbaa qabu caccabsee kaballeessellee num jira. Maalitti gan 8 duratti bara waraanii milishaa islaamummaa lola keessi jabeeffatsuunitti namkum hedduu dhumate. Keessattuyyuu maalii gama jidduu mobtii laf jedhanitti laf jarii humnitti jabeeffatsuunitti gochee lamalleen akka malee wal dhabaati. Bambaraa fi Dongon. Tokkummaan mootummoota akka mootummaaf paartileen mormituulleen harum qajeelaanii afaan qajeeloo walitti dubbatanii rakkoo biyyi isaanii dhugumaan falatan gaafata. Kan dhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Hoogganoonni paartii Dimookiraatotaa Yuunaayitid Isteetsi kanneen kutaa Joorjaa keessaa kaadhimamaa kadu'aan boqotan miseensa mana maree Joon Luwiisiin bakka bu'ee filannoo sadaasaaf nama dorgomu filachuuf wal ga'anii jiran. Dubbiimtuun paartichaa akka jedhanitti dorgommii kanaaf namoota 131tu iyyate. Koreen filannoos namoota xumura irratti dorgoman 3-5 calalee kan dhiyeessu yoo ta'u, miseensonni koree paartichaa beekamoon 44 nama kaadhimamaa ta'u filachuuf jiru. Namni injifate Riippaabilikaanii kataan Enjelaa Staantan King waliin dorgoma. Luwis marsaa 17f
miseensummaa mana mareen kan tajaajilan yoo ta'u bara 2016 mormituu isaanii garee riippaabilikaanotaan wal dorgomanii sagalee 180 argachuun injifatan. Qabsaa'aa mirga namaa beekamaa kan lammiiwwan Ameerikaa hidda dhalata Afrikaa Luwis dhibee kaansarii rajiijiitiin yeroo dheeraaf dhukkubsataa erga turanii booda jimaata darbe umurii isaanii waggaa 80tti du'aan boqotan. Qabsoo mirga namaa jabanaa kan Ameerikaa bara 1950mootaaf 60mootaa keessatti innaa hirmaatan umriin isaanii waggaa 23 kan ture yoo ta'u hoogganaa qabsoo mirga namaa Dr. Maartin Luuter King waliin illee walitti siqeenyaan hojjetaa turan. Hospitaalonni 5 kanneen kutaa Floriidaa keessaa lakkoofsi namoota vaayirasii koronaan qabamanii waan heddummaateef sireen kutaa namoonni akkaan dhibaman irra ciisan kan hin jirre ta'uu ibsamee jira. Kutaan Floriidaa akka gabaasetti dilbata kaleessaa namoonni 12,000 haaraa vaayirasichaan yoo qabaman kunis guyyoota 5 walitti aanuuf namoonni 10,000 ol COVID-19 qabamuun gabaasameera. Naannoon Maayaamii kan akkaan dhahame yoo ta'u hospitaalota 45 keessaa kan akkaan muddama jala jiran konyaa Maayaamii Deed keessa jiru. Bulchaan magaalaa Maayaamii Firaansis Suwaareez wixata har'aa qabee namoota utuu maaskii hin kaayyatin alatti argaman irra adaba cimaa kan ka'an yoo ta'u balleessaa jalqabaaf $50 yoo adaban yoo irra deddeebi'an garuu hanga $500tti kan adabaman ta'uun beekamee jira. Gama biraan bulchaan magaalaa Los Angeles Eric Garcetti manaa akka hin baane irra deebi'anii ajaja dabarsuuf qarqararra kan jiran ta'uu kaleessa beeksisaniiru. Garcettiin bulchiinsi Trump dhukkuba kanatti duuluuf hanqina hooggana biyyoolessaa qaba jechuun balaaleffatan. Dhimmi COVID-19 walta'iinsa utuu barbaadu dantaa siyaasaaf oole utuu gargaarsa argachuu qabnu qofaatti dhiifamne jechuudhaan dilbata kaleessaa CNN'if ibsaniiru. Kun ariifachiisaa akka ta'e beeknaa yeroo dhiyootti ni dhumata jedhanii uummatatti himuu dhaabaa. Yoo akka biyyaatti hooggana biyyoolessaa jalatti walitti hin dhufnu ta'e namoota itti dabalaa du'an arguuf jirra jedhaniiru. Yuunaayitid Isteets dilbata kaleessaa qofaa namoonni 500 ol duraa kan du'an yoo ta'u vaayirasii koronaan kanneen qabaman namoonni 63,000 immoo galmeeffamaniiru. Awurooppaa keessaa namoonni miliyoona 3 ol ta'an COVID-19 yoo qabaman kanneen 200,000 ol ta'an immoo du'aniiru. Hoogganoonni gamtaa Awurooppaa biyyoota miseensota ta'an kanneen weerara vaayirasii koronaan miidhaman deeggaruuf jecha bajata $2 tiriliyoona raggaasisuu irratti walgahii guyyoota 3f geggeessaa turan irraa wixata har'aa ganama boqonnaa fudhatanii jiru. Mariin duraan hamma sanbataa qofaatti geggeeffama jedhamee ture wixata har'aa waaree boodas itti fufa. Muummichi ministeeraa Neezerlaandis Maark Rutte akka jedhanitti fooyya'inni argamuusaa ennaa ibsan chaansilariin Oostiriyaa Sebaastiyaan Kurz immoo mariin geggeeffame cimaa ta'us ba'ii har'a argametti hedduu gammannee jirraa jedhan. Mariin guyyoota xiqqoo darban geggeeffame biyyoonni Awurooppaa dureessota ta'an 5 Oostiriyaa, Deenmaark, Fiinlaand, Neezerlaandisii fi Swiidin faallaa biyyoota gama kibbaa weerara vaayirasii koronaan akkaan dhahamanii waan dhaabataniif jecha cimaa ture. Jarmanii fi Faransaay garuu biyyoota gama kibbaa deeggaranii jiran. Kanneen gama kaabaa akka qaama waliigaltee sanaatti baasiin jiru to'atamuu qaba yoo jedhan biyyoonni kan akka Xaaliyaanii fi Ispeen immoo haalli kun akka laaffatu barbaadu. Biyyoonni gamtaa Awurooppaa namoonni 135,000 sababaa COVID-19 kan duraa du'an yoo ta'u kanneen keessaa hedduun Xaaliyaanii, Faransaay fi Ispeen irraati. Weerara vaayirasii kanaa dhaabsisuuf mootummoonni hedduun uggura sochii kaa'uun dinagdee gamtaa Awurooppaa yoo miidhu hayyoonni dinagdee akka tilmaamanitti waggaa kana dinagdeen Awurooppaa dhibbarraa harka 8.3 gabbu'uuf deema jedhaniiru. Oduun ammaaf qabnu kanuma. VOA Afaan Oromoo Naayil Saatiif meetirbaandii irra caqasuu jirtan. Akka dhaabii warra jireenya goomitta qabu barbaade haa to'atu. IOM jedhetti Afrikaan kibbaa seera koronaan to'achuuf biyyisiitti nama seenuu dhoowwatanii ammiyaayyuu lakkifte. Warri Moozaambiik biyyisuun dhufeetiin albuuda akka barbaadachuuf akka malee itti yaa'utti jira. Liizaa Shilaainitti oduutannuu erga jaalanne nutti. Daangaan Afrikaa kibbaaf Moozaambiik gidduu baatii bitootessa darbe cufame. Kun immoo maatii namoota albuudaa qotuun jiraatanii 28,000tti tilmaamaniif rakkoo diinagdeetti uumee jira. Akka duraanii gara Afrikaa kibbaatti daangaa ce'anii hojjechuudhaan waan argataniin maatii ofii deeggaruu hin dandeenye. Jaarmiyaan godaantota addunyaa yookaan IOM'f dubbii himaa akka ta'an Paul Dillon VOA'f akka ibsanitti
waliigaltee biyyoonni lameen irra gahan namoonni vaayirasii kooroonaa qabaachuu isaanii ilaalamanii hin qabamin jiran hojii isaanii Afrikaa Kibbaa keessatti itti fufuu danda'u ka jedhe ture jedhanii. The screening is conducted by the hiring agency. And when they're screened as vaayirasichaan qabamuu isaanii kan qorachuu qabu dhaabbata isaan hojjechiisudha. Yoo vaayirasii kooroonaa hin qaban ta'e gara Afrikaa Kibbaatti fudhatamanii dhaabbati isaan hojjechiisu guyyaa 14f adda baasee isaan kaa'aa jedhan. Diiloon itti fufuudhaanis gareen inni jalqabaa kan namoota albuudaa qotan 500 of keessaa qabu waaltaa IOM kan naannoo daangaa biyyootii lamaanirra jiru keessatti qorannaan irratti gaggeeffamee deemsa kana keessa darbanii jiru jedhan. Waaltaan kun duraan kan baname namoota dhukkuba sombaan qabaman qoratanii wal'aanuuf ture. Dhukkubi kun immoo namoota albuudaa baasan akkaan miidhuudhaan beekama. Dilton akka jedhanitti namoonni albuudaa baasan kanneen biroo 3,000 torbanneen dhufan qoratamuuf jiru. Afrikaa Kibbaa biyya dhukkubi COVID-19 akka hamaatti miidhamtedha. Jaarmiyaan fayyaa addunyaa akka gabaasetti namni 375,500 vaayirasii kooroonaan kan qabaman yoo ta'u 4,800 immoo vaayirasichaan dhuman. Moozaambiik keessatti garuu kan vaayirasii kooroonaan qabame 1,400 yoo ta'u kan du'e 9 qofa. Diiloon akka ibsanitti jaarmiyaan godaantota addunyaa yookaan IOM biyyoonni miseensa isaa ta'an tajaajila eegumsa fayyaa akkasumas dhimma bulchiisa daangaa irratti gargaaruudhaan muuxannoo qabaa jedhan. Lammiiwwan Moozaambiik kanneen oguma kabiraas qaban Afrikaa Kibbaa keessatti carraa hojii akka argatan gochuufis abdii qabnaa jedhu. South Africa's gold and platinum mines alone. Afrikaa Kibbaa keessatti warqee fi albuuda pilaatiiniyam jedhamu qotanii baasuuf hojjetoota 45,000 barbaachisa. Ogumni qaban kun dinagdee Afrikaa Kibbaa itti fufsiisuuf barbaachisaadha. Kanneen Moozaambiik keessaa gara Afrikaa Kibbaatti godaanuuf hojjetan hedduun kun kanneen hojii qonnaa gaggeessan dabalatee dhiyeenyatti kontraata hojiirra oolan argatu abdii jedhu qabnaa jedhaniiru. Hojjetoonni IOM baatii waxabajjii darbee kaasee kanneen konkolaataa fe'umsaa daangaa ce'uun oofan attamitti dhukkuba COVID-19 irraa of ittisuu akka danda'an hojjetaa turan jedhu Diiloon. Shofeerota konkolaataa gurguddaa kan fe'umsaa 7,500 ta'aniif dhaamsa attamitti vaayirasii kooroonaa ittisuu akka danda'amu ibsu afaanneen naannoon qopheessanii harka dhiqachuu fi namoota biraa of fageessuun bu'aa inni qabus barsiisaniiru jedhu. Eegee Hacaaluu Hundeessaa ajjeesanii asitti akka maatiif paartileen mormituu jedhanitti holotaaf horroo guduruu keessatti nama 100 caalidhaan bulchiinsi ammoo warra wanjala hojjaatidhaanii jedha Naakor Malkaatti namni dubbise. Aadde Alamii Jaallataa godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Abbaa Icooman ganda Sulula Fincaatti abbaa warraa isaanii abbaa ijoollee isaanii 3 kan ta'an obbo Baanee Tamasgeen torbanoota 2 dura humnoota nageenyaa mootummaatiin qabamanii hidhamuudha kan dubbatan. Sababaa abbaa warraa isaanii itti hidhamanii fi rakkoo maatii koorra ga'e jedhanis akkasitti dubbatu Aadde Alamiin. Adiirratti halkan keessa humna adda waraanaatiin mana dhufanii rukutan kan itti ba'uu poolisiidha kuttubanii naan jedhan obbo Baaneedhaan barbaannaa jedhan inni gaafa itti gadi ba'uu itti barbaannee irraa harkatti ol kaasuudhani harka isaa ol kaasuu tattaffannuma fudhatanii sokkaniiru. Yeroo ganamaa poolis dhaabaa irratti poolisii barbaadii Oromoo akkasii waan hunda'uu dantaadha erga Oromoo taatanii yeroodhaan yookaan ganama yeroodhaan maamuftanii fudhatanii re'ee isaan haqxan jedheen boru barbaachisaa dhufaan jedhe. Hiriira tutubaasaa shanii qallabdaadhanii durumayyuu isaa wanta jechaa turaniiru. Hiriiricha irratti marroo fi bilbiltee uummata faana walii quunnamsiistee jedhaniitu kan isaan qaban. Dhuguma mugocha kana godhaniiru abbaa warraa keessan. Inni guyyichuma kana manichuma iyyuu hin baane saditti baa ture. Dhukkubitti ka'ee tusiisaa ture. Mana murtiitti dhiyaatanii jiru abbaa warraa keessan. Dhiyaanne amma kunoo isa jimaa ta'een gaddaa ammoo fudhatanii. Amma aanaa keessanii dhugaaffiin gaafatamne ammaatti iyyuu baay'ee miidhamaa jirra nuti sarraa afaanittidha kan hojjennee jiraannu waan ijoollee mucaa qinnoon qaba hojii sana immoo hojii dhiiraa jemmatti darbee hojjechuuf
baay'ee natti ulfaata. Ammasuma ammallee gobii isaallee dhaguu hin dandeenye. Achuma godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Amuruttis obbo Raffisaa Dhugaasaa namni jedhaman ajjechaa artistii jaallatamaaf beekamaa Hacaaluu Hundeessaa irra ga'e balaaleffachuudhaaf hiriira irratti hirmaachuu isaanii irraan kan ka'e humnoota nagaa eegumsaa mootummaatiin qabamanii jechuun komatu. Fira dhiyoo obbo Raffisaatiin namni jedhan obbo Deebisaa Ibsaa. Obbo Raffisaan miseensa paartii Koongireesii Federaalistii Oromootii jechuunis kan dubbatan. Isaaniif namoonni 20 ta'an aanaa Amurutti hidhamanii jiran yeroo ammaa kana mana murtiitti dhiyaannee torbanoota lamaan darban keessatti hin gadhiifamnes jechuun komatu. Jiraataa magaalaa Shaambuu kan ta'aniif miseensa paartii Adda Bilisummaa Oromoo ABO ta'uu kan dubbatan namni sababaa yaaddoo nageenyaan qabuuf maqaan koo akka hin himamne jechuun gaafatan akka jedhanitti akkuma godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanolee garaagaraatti namootni 50 ol ta'an humnoota nagaa eegumsaa mootummaatiin qabamanii hidhamanii jiru. Kanaafis ragaa barreeffamaan akkasumas maqaa isaanii of harkaa qabaa jedhanii jiru. Mootummaan godina Horroo Guduruu Wallaggaa magaalota garaagaraa keessatti haala hin uumamne kanaan namoota hidhuunis sirrii miti jechuun komatu. Itti gaafatamaan waajjira bulchiinsaaf nageenyaa godina Horroo Guduruu Wallaggaa obbo Addisuu Fayisaa dhimma kana irratti yommuu deebii kennan akkas jedhan. Waan amma dhiyoo kana ta'e naannoo keenyatti wanti uumame hin jiru, balaan ga'ee hin jiru, qabeenyi badee namni sababa kana qabame jedhamee badii kana balleesse jedhamee ammatti nama dhaga'e hin jiru. Yoo aanaan qabeera ta'e jiru aanaan sababatti qabee dhimmatti qabee qulqulleessee seeraan balleessa. Gudruufaattii jedhu nama jabeessaa taakka lafaa jedhu hojjetaa mootummaa gabbisaa jabeessaa nama jedhamu qotee bulaadhaa jedhanii abaaboo guduruu aanaa jedhamu keessatti Jimmaa Gannatii keessattis akkasuma tajaajila akka taakkala gabayyoofaa jedhamantu qabamee jechuun kan isaan nutti himanii. Namni kamuu seeraa ol miti seeraa gadi waan ta'eef bakka badii balleessetti sababa hojjetaa mootummaa ta'eef sababa hooggansa ta'eef sababa tajaajilaa ta'eef wanti hin qabamneef hin jiru. Haa ta'u garuu qabamanii yoo ta'e garuu dhimmi isaanii seeraan qulqullaa'aa qorataan achuma jira abbaan seeraa achuma jira waan ta'eef yeroo isaa eegee tartiiba isaa eegee deebii argata. Garuu naannoo Jimmaa Gannatiitti namni boombii waajjira poolisiitti darbuuf qabatee dhufe qabamee jira. Naannoo sanatti nama nagaa irratti balaa geessisu kana wajjin wal hidhatoo ta'e qaamni qoratu qoratee deebii itti laata. Haaluma wal fakkaatu godina addaa naannoo Finfinnee aanaa Olmaraa magaalaa Holataa keessattis namootni 50 ol ta'an humnoota nagaa eegumsaa mootummaatiin erga qabamanii hidhamanii torbanootni 2 darbaniiru jedhan. Torbanoota 2 dura hiriira balaaleffannaa ajjechaa weellisaa afaan Oromoo Hacaaluu Hundeessaa irratti raawwatame balaaleffachuuf ba'ame karaa nagaatiin kan jalqabamee xumuramee rakkoon nageenyaallee turre jechuun kaasu. Miseensota koree paartii Koongireesii Federaalistii Oromoo KFO keessaa tokko kan ta'anii fi sababaa yaaddoo nageenyaa qabuuf maqaan koo akka hin caqafamne jechuun gaafatan. Warra hamboo warra dindabarati hamboo jaartii walfaana warra karaa muugarii meeshaadhaa dhufu jiru miti. Hamma kanaaf immoo karaa nakeen cufanii makiinaa dabarsaa footoo Hacaaluu guddisanii shaamaa qabsiisanii bitaan mirgaan dhaabatee bo'o. Namni qabeenya mootummaa qabeenya dhuunfaa tokko akka jedhee gureen jiru. Anuma kanaan dura ijoollee amma warshaa keessatti gaaffii mirgaa gaafatu gaaffii mirgaa uummanni Oromoo kaasu hin jiru. Isa kanatti wal qabatee isa uummanni Oromoo Wallagga lixaa fi Guddiirratti cimaa jiru wal qabatee hojii dhabeesseetti wal qabatee dhukkuba koovidii kana wajjin wal qabatee rakkoo adda addaa yeroo adda addaa tuulamee jiru kun jira. Isa kana wajjin wal qabatee ijoolleen gaaffii mirgaa gaafatu. Isuma kana jibbanii maneedhaatti buunu malee wanni raawwatamin jibbuutti barbaadu. Barsiisaa Biraanuu Warquus obboleessi isaanii Tsaggaayee Warquu jedhamu sababaa ittiin hidhame jedhan akkasitti ibsanii jiru. Gaafa Hacaaluun du'u konkolaatuma warshaa simintoo Habashaatti kan inni konkolaatisu. Gaafa sana ijoolleen naannoo qeerroon naannoodhaa fuudhitii nu baasuu jennaan konkolaataa sana warrunti warshaa eeyyamanii too inni fuudhetoo deema ijoollee Finfinnee. Dhufee raawwateetu konkolaatatti oddoo warshaa galcheetu dhaabe. Sana booddee deega torban tokko taa'e raawwatee booddee konkolaataa kan fuudhetoo deeme ijoollee fidhaa. Jecha ijoolleen konkolaataa ittiin fuuterraa ijoolleen sirbaa turtee dhaadannoo garaagaraa dhageessisaa turteedhaniitu konkolaataa bakka inni oofaa jirutti poolisoota afuriin meeshaadhaanii konkolaataa fuudhisuu waajjira poolisii deemee achitti si barbaannedhaniini. Himannaa isaa akkan argetti ijoollee hin beekamnee fi ammaaf to'annaa jala noonde faana daandii cufteedha kan jedhu. Komiidhaa magaalaa Holotaa fi aanaa Olmaraatti ka'u kan ilaalchisee qaamota nageenyaa itti gaafatamtoota waajjira poolisii fi geggeessitoota aanaa Olmaraa fi magaalaa Holotaa irraa mirkaneeffachuuf tattaaffiin goone hin milkoofne. Haa ta'u malee hoogganaan biiroo dhimmoota kominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Geetaachoo Baalchaa deebii kennaniin akkas jedhanii jiru. Artistii qaalee keenya Hacaaluu Hundeessaa hordofsiisee naannoo Oromiyaa keessatti bakkee garaagaraatti walitti bu'iinsii fi jeequmsi uumamee ture. Jeequmsa
sanaan lubbuu namaa fi qabeenya irraa miidhaan gurguddaan ga'eetii kan ture kana waliin wal qabatu gabaasa wanti lakkoofsaan dabalu jiraachuu danda'a gara nama 7,126 ta'an to'annaa seeraa jala oolanii haalli ittiin itti qulqulleeffamaa jiru jira. Amma naannoon Oromiyaa guutummaa guutuutti nagaadha jechuun hin danda'amu. Namni gadda qabuu fi quuqama qabu ibseeti kan gara mana isaatti deebi'ee warri garuu gadda sanaa fi quuqama sanatti fayyadamanii jeequmsa biraatti dheessisanii saamichaaf haala mijeessaa turanii ajjechaa lubbuuf haala mijeessaa turanii Oromiyaa keessatti bakkee inni taateen kun ta'e kamitti shakkii akka wajjiniin yookaan immoo taatee sanaa wajjin wal qabatus bakka jirutti haalli tarkaanfiin fudhatamuu fi deemamee fi nageenya mirkaneessuuf hojjetamaa ture jira. Magaalaan gara lixaatti taateen akkasitti bakkeetti mul'ate haadhimamu malee bakkee garaagaraatti namoonni sanaaf haala mijeessuudhaaf tumsa garaagaraa gochaa turan bakka mallattoon akkasii mul'achaa turetti olaantummaa seeraa mirkaneessuuf tarkaanfiin fudhatamu jiraachuu danda'a kan jedhu nan tilmaama. Garuu yeroo wanni akkasii uumamuu kana keessa humnoonni uummata keenya gidduutti garaagartummaan akka babal'atu akka walitti bu'iinsi babal'atu haala mijeessuudhaan qooda fudhatan jiraachuu malu. Namoonni dhimma dhuunfaa walirraa qabanis haaloo walirraa qabanis waltajjii yeroo wanti akkasii uumamu haaloo walitti ba'uudhaaf deemuun waan jiruuf caasni nageenyaa karaa of eeggannoo qabuun amma danda'ametti ragaa walitti qabatee ragaa sana irratti hundaa'e akka olaantummaa seeraa yeroo jennu warra qabamaniifis olaantummaan seeraa jiraachuu qaba warra nagaa barbaadaniifis olaantummaan seeraa jiraachuu sirra jira. Raadiyoo Sagalee Ameerikaaf Naakoor Malkaa Amboorraa. vaayirasii koronaa kanaaf jenneetiin hojjettooti VOA Afaan Oromooleen manneen keenya Waashingtan DC, Virgiiniyaa fi Meerilaandii oduu tan isanitti himuu jirru. Akka itti guddaan to'annoo dhukkuba Afrikaa Joon Niksaasong jedhetti ardiin isa uuma beektuuf uuma dandeetti cufaanuu vaayirasii koronaa kan ofirraa dhowwuuf fala barbaadachuu jirti. Anitaa Paawulitti Afrikaa kibbaa Johannesburgiin erge jalanne. Afrikaan faca'ina vaayirasii koronaa jalaa miliquun dandeenye jedhu ogeessi qorannaaf to'annaa dhukkubootaa tokko. Dr. Jaan Nikengaansoon daayireektara waaltaa to'annaaf ittisaa kan Afrikaa daayireektara ta'uun tajaajilu. Isaanis akka jedhanitti hayyoonni dhukkuboota qoratan doktoroonni fi laaboraatooriin qorannaan keessatti gaggeeffamu guutummaa Afrikaa keessatti hojii jabaa hojjetaa jiru. Namoonni 600,000 fi 40,000 caalaan dhukkuba COVID-19 jedhamu kan vaayirasii koronaan dhufuun qabamuu isaanii galmeessanii jiru. Namoota miliyoona 6.5 irratti qorannaan kan gaggeeffame yoo ta'u hedduun jara kanaa lafa vaayirasiin koronaatti heddummaatu kan akka Afrikaa Kibbaa, Masrii, Naayijeeriyaa, Gaanaa fi Aljeeriyaa keessatti argamu. Dooktarri kun akka dubbatanitti dawaa haaraan yaaliif kennamaa jira. Afrikaa Kibbaa tallaalii yaaliif kenname isa jalqabaa hojiirra oolchaa jirti. Dhumarratti tallaaliin milkaa'e argamnaan biyyoonni Afrikaa dawaa sana ofii isaanii oomishanii ofii isaanii kan raabsan ta'aa jedhu. It is a strong belief that Africa should play an active role in tallaalii kana arguu fi itti gargaaramuu keessatti Afrikaan qooda gaarii qabaatti amantii jedhu jabaa qabna. Hanga tallaaliin biraa argamee Afrikaa keessatti raabsamutti eeguu hin qabnu. Kanaaf ardiin Afrikaa bifa qindaa'een qooda keessatti akka fudhattu gochuun tallaaliin yaaliif kennaman kana hojiirra akka oolan gochuun jajjabeessaa jirraa jedhaniiru. Kana malees jedhan hayyoonni saayinsii namoota qoricha aadaa beekan waliin dubbachuun maal gumaachuu akka danda'an ilaalaa jiran. Waaltaaleen ittisaaf to'annaa dhukkubootaa kan Afrikaa laaboraatoorii Itiyoophiyaa, Senegaalii fi Naayijeeriyaa keessatti kanneen vaayirasicha irratti qorannaa gaggeessaniif deeggarsa gochaa jiru. Garuu jedhan duulli gaggeeffamu kan hayyoota saayinsii qofaan injifannoo argamsiisu miti. Ardiin Afrikaa maal gochuu akka qabdu kan ilaaleen dooktorri kun ennaa tarreessan. We need to ramp up testing. We need to trace those who are infected and isolate them. Qorannaa namoota irratti gaggeeffamu dabaluu qabna. Namoota dhukkuba COVID-19 qaban faana bu'uu, kanneen argaman adda baasanii kaa'uu akkasumas wal'aansa barbaachisu kennuudha. Dhimmi lammaffaan gochuu qabnu hirmaannaan hawaasaa kana keessatti akka dabalu gochuudha. Duulli dhukkuba COVID irratti gaggeeffamu kan murteeffamu sadarkaa hawaasaatti jedhan. Hawaasa haala gaariin keessatti hirmaatee abbummaan gaggeessee deebii ittiin kennu taanaan namoota COVIDiin qabaman sirriitti barree wal'aansa barbaachisu kennuu hin dandeenyu jedhaniiru.
dhumarratti biyyoonni Afrikaa keessaa hundumtuu imaammata addunyaa maaskii kaa'achuu yookaan funyaaniif afaan haguuggachuu isa jedhu hojiirra akka oolchaniif gaafanna ka jedhan Dr. Nikangason yeroo manaa baanu bakka namni hedduun jirutti hundi keenya maaskii kaa'achuun dirqama imaammataan lafa kaa'amee jedhaniiru. Dooktarri kuniif aangoonni Afrikaa kibbaa qorannaan dhukkuba COVID-19 qabamuu baruudhaaf gaggeeffamu fooyya'aa akka jiru ibsanii kunis lakkoofsa namoota ilaalamanii dabaluu fi ariitiin ittiin gaggeeffamuuf ba'iinsaas ibsamu fooyya'uusaa dubbataniiru. Torban darbe Afrikaa keessatti lakkoofsi namoota vaayirasii koronaan haaraa qabamanii giddu galeessaan guyyaatti 17,000 turee jedhu. Via Afaan Oromoo caqasuu jirtanii sirbalii birraa kan hir'isanii kenna Afaan Oromoo faarsa taarratanum taboriitii waldachaan sagantaa afaan Amaaraatti ta'an. Afaan Oromoo hundee Oromummaa gurratti mi'aawa yaa'an sagalee kee cirracha bishaanii baay'ini jajjagee gurratti mi'aawa yaa'an sagalee kee cirracha bishaanii baay'ini jajjagee kan rafe dammaqsa wayituuf walaloon kee lakkaawameen dhumu hibboof makmaaksikee kan rafe dammaqsa wayituuf walaloon kee lakkaawameen dhumu hibboof makmaaksikee galma aadaa keenya eegaa seenaa keenya kallacha tokkummaa hundee bilisummaa Afaan Oromoo hundee Oromummaa Afaan Oromoo hundee Oromummaa gurratti mi'aawa yaa'an sagalee kee cirracha bishaanii baay'ini jajjagee gurratti mi'aawa yaa'an sagalee kee cirracha bishaanii baay'ini jajjagee nunuu marti itti haa yaannu ilmaan haa barsiifnu ittiin haa guddifnu wal haa yaadachiifnu jechoota adda addaa ittiin haa barannu siyaasaa fi herrega. Galma aadaa keenya eegaa seenaa keenya kallacha